Rabbi waliin nu ga'e galanni haa ga'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota chaanala Faaya Oromoo jalatti argamtan, akkam jirtu? Nagaa keessanii isiniin jenna. Akkasuma warri haarawaa gara chaanala keenyaa dhuftan like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jenna. Warri kana dura maatii keenya turtan galatooma isiniin jenna. Ammas like, shareiin nu cinaa dhaabbadhaa, nu jajjabeessaa. Akkasuma commentii jalatti yaada babbareedaa waan nu bohaarsu, waan nuti irraa barannu, yoo dogoggora qabaannes waan nuti irraa sirreeffachuu dandeenyu nuuf barreessaa isiniin jenna. Akkasii inshaallah meeqa hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin tura. Irra mee walumaan ilaalla waan inni qabadhee dhufe. Mee viidiyoo ajaa'ibaa takka waliin ilaalla. Dubartii tamtu garaa akkanaa argatee as bahee masaanuu jaalataa? Mee walumaanuu ilaalla. Dhiirri moo hagamta akka gammachuu qaban, hagamta akka gammadanii waliin ilaalla. Mee viidiyoo kana hanga dhuma sagantaa keenyatti nu waliin tura baay'ee. Jireenya addunyaa kanaa irratti, yaa Rabbii kiyya, waa lama qofa nan dhabsiisin. Lamaan suni maal inni beektu? Tokkoffaa, masaanuurra jaarsi kiyya na haa fuudhuu fedha. Lammaffaa, jaarsi kiyyallee narratti haa fuudhuun fedha. Maaliif jennaani, obboleettiin tiyya takka, fakkeenyaa fi ani heerumee jaarsa kiyya waliin gammadee jiraachuutti jira waan ta'eef, obboleettiin tiyya osoo hin heerumneettiin kan zinaa daladdu yoo taate, fakkeenyaaf sababa jaarsa kiyyatti heerumteef zinaa dalaguu dhiisti jechuudha. Maaliif? Tiyya bicha gammadee jiraachuu hin fedhu, jaarsa kiyya isinillee haa gammaddu. Kanaafuu ani masaanuu wallaahi laazim hedduun jaaladha. Qasam bilaa qoosaadhaa miti, amma ijoolleen shamarranii hinaafaadhaan mul'ii teessa qortam isin jetti. Ani masaanuun anaaf jechuun hiriyyaa koo, haadha koo, waa hunda koo, obboleettii koo. Anaaf masaanuun waa hunda kooti. Wallaahi laazim jaarsiin irratti illee fuunaan hin jibbu, irratti illee na fuunaan hin jibbu. An jireenya addunyaa kanaa irratti waadaa lama qofa galee jira. Jaarsi irratti illee na haa fuudhu, narratti illee yoo fuudhe hin jibbu. Jaarsi masa dura fuutanii jirtan illee yoo na fuutan aadii rakkina hin qabu. Kan dura hin fuune illee na fuutee kaatee yoo narratti illee fuute aadii rakkina hin qabu. Hedduun jaaladhaa. Masaanuu jechuun wallaahi kennaadha. Maaliif jennaani, riskii ofii nyaatti. Nam kamiinuu taanaan riskii nyaata. Masaanuun takka takka wallaahi riskii qabdee dhufti. Kanaafuu masaanuun hin jibbinaa. Ijoolleen shamarranii yeroo baay'ee masaanuu, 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 maal masaanuun maal si goote? Masaanuu jechuun siif gaachana kan keetii, dawoo kan keetii, waa hunda kan keeti. Masaanuu ibaadaa qabdu yoo si dhufte focus gootee yoo ilaaltu wallaahi waa hunda kan keeti. Kanaafuu masaanuu hin jibbinaa ijoolleen dubaraa. Masaanuu Rabbi haalaaf amala tolche yoo jiraatte, ta walii galtaniin jechuu yoo jiraatte, masaanuu akkasii annaan jaaladha. Wallaahi masaanuun ana biratti wallaahi kabaja guddaa qabdi. An garuu heerumee argine. Masaanuu yoo itti heerume, wallaahi masaanuu akka lubbutti jaaladhu takka ni beektanii, tan akka ajaa'ibaa takkittiin jaaladhu. Kan akka ajaa'ibaa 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 lubbuu tiyya caalattiin dabarsee si jaaladhu. Masaanuu akkasii Rabbiin itti na haa fidu isiniin jedha. Masaanuu ni jaaladha. Warra akka kiyya masaanuu jaalatanii jirtanii, wallaahi laazima masaanuu ni jaaladha jireenya tana. Kaakunoo ayyaan kaameraa fuutee saffuwaaniin dha'uu narra kaa, kunoo masaanuu narra fuudha jettee saffuwaaniin kunoo halkan hirriba malee bulchuu narra kaa ayyaani kunoo. Lammaffaa, jaarsi kiyyallee narratti haa fuudhu. Maaliif jibbitan mee masaanuu tana? Naaf himaa, wanti isin jibbitaniif maali? Namni tokko namummaa isaatiifuu jaalatamuu qaba. Wallaahi ilma namaa erga ta'ee dhalateen booda namummaa isaatiifuu jaalatamuu qaba. Bare anaa gaafii natti taate, homa yeroo baay'ee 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 shamarran masaanuu jibbituuf isin tun namaa miti. Nama akka kan keetii mee akkamittiin jibbita? Wallaahi laazima nama akka kan keetii mee akkamittiin jibbita? Isin namaa miti. Homati jibbituufuu wallaalee bare, homa isin guutuu addunyaan tun guutuu masaanuu jibbitaniif wallaalee bare. Anaaf jechuun hiriyyaa Laal mee akkan isin godhattu hinaaffaadhaan. Sirraa dalagera irraan tana warra shamarranii isinitti caabsee jira. Wallahi akka gaaf har'a haayi dirreen dirree gaafa akka lola maqalee isin isinitti taatee jirti. Wallahi laazim. Jaarsi irratti illee na haa fuudhu, narratti illee. Ati gammachuu tanteetumaan feeta. Obboleettiin tantee akka gammaddee addunyaa tana irratti raahaa gootu hin feetu. Wallahi laazim. Hin feetu. Fuun illee na fuutee kaatee yoo Hin feetu jedhee bara. rakkina hin qabu. Masaanuun jechuun waa hunda kan keetii. Masaanuu jechuun wallaahi kennaadha. Qarqaartuu tanteetii, waa hunda si gargaarti, waa hunda si iftaati. Akkamitti jibbitamee? Isiin ilma namaati, ilma namaa kana namummaa masiitiifuu jaalachuu hin qabdu. Jaalachuu hin qabdu namummaa masiitiifuu. Ganaa isinirra fuute dhiirti haa fuutu haa fuutu. Keessattuu shamarran akkana addunyaarra deemtee zinaa dalaguudhaan beekamti tana mana masaanuu malee kabiraatti itti hin feerumu. Hanga addunyaarra deemtanii Baangaalii Pakistaanii irratti zinaa dalagaa ooltan kana deemtanii tokkocha jaartii qabu halaalii itti heerumtanii maaf ilmaan irraan hin dhalle hanga masaanuu jibbitan. Maali jibbaansi masaanuudha? Ayyaan hin jibbin wallaahi nama hin jibbin hin jibbin bareedduu tiyya wallaahi naman si jaalatu naman si kabaju masaanuu hin jibbin kennaadha wallaahi kennaadha hun risqiidha wallaahi risqii kee nyaattu risqii ofii nyaatti rabbii isiillee gaafuma ganama uume risqii addaatiin isii uume yoo jaarsa keetii heerumte wanti isin sirraa hir'iftu hin jirtu anuma safwaanis siif heeruma ayyaaddan ayyaanee tiyya osoo aniintu safwaanis si heerume akkam taata. Jaarsa kiyya waliin gammadee jiraachuutti jira waan. Lama qofa nan dhabsiisin. Lamaan suni maali ni beektu? Tokkoffaa masaanuurra jaarsi kiyya na haa fuudhu. Kalaas, Lammaffaa jaarsi kiyya illee narratti haa fuudhu fedha. Maaliif jennaani? Hundi kunuu si waafaqe. Obboleettii tiyya takka fakkeenyaa fi an heerumee jaarsa kiyya waliin gammadee jiraachuutti jira waan ta'eef obboleettiin tiyya osoo an hin heerumneetiin kan zinaa dalagdu yoo taate fakkeenyaaf sababa jaarsa kiyyatti heerumteef zinaa irraa Nuuf ta'eera booda jechi kee. Maaliif tiyya bicha gammadee jiraachuu hin fedhu jaarsa kiyya. Bakka nuuf Isiin illee ta'eera. haa Akka keetti rabbi haa gammaddu. heddummeessu. Ee wallaahi. Kanaafuu ani masaanuu wallaahi laazim hedduun jaaladha. Qasam bilaa qoosaadhaa miti amma ijoollee Allahu shamarran akbar. lallaaffaadha mudhii keessa Wallaahi rabbi si haa jaallatu. Ani masaanuu anaaf jechuun hiriyyaa Akka koo keetti rabbi haa haadha koo heddummeessu. waa hunda koo obboleettii koo anaaf masaanuun waa hunda kootu wallaahi laazim jaarsin irratti illee Aqlii sii kenna kana rabbi sirraa haa Aqlii sii kenna kana hunda jaraatii haa kennu. Waadaa lama qofa galee jira. Isii heerumtee jirtu isii ganaa heerumtuuf isa kenna. Narratti illee yoo fuudhe. Khadiijaa wajjiniin, Aishaa wajjiniin, Hafsaa wajjin rabbi si haa kaasu. Na fuutan aadii rakkina hin qabu. Kan duran fuun illee na fuutee kaatee yoo narratti illee fuute aadii rakkina hin qabu. Fedha. Hedduun jaaladha. Khadiijaa wajjin, Hafsaa wajjin, Faaxuma, Aishaa Jarana. wajjin rabbi si haa kaasu. Ijoolleen akka kanaa nu babaayatu. Follow godha. Follow godha laati. Ee wallahi. Waraana akkanaa miti ka baay'isuudhaan cinqamaa jiru nuti. Masaanoon maasi goote. Maal nu sii goote? Itti himi. Gaachana kan keetii, dawoo kan keetii, waa hunda kan keetii. Masaanoo Akka gargaartuu siitii, nyaachiftuu siitii, Wallaahi waa hunda. bakka siin dadhabdeetti obaaftuu siitii. Masaanoo rabbi haalaan Masaanoon obboleettii ofiiti. Kassarallahu amsaalak. Masaanoo akkasii annaan jaaladha wallaahi masaanoon. Rabbi si haa jaallatu. Rabbi si haa Ana biratti jaallatu. walaaf kabaja guddaa qabdi. An garuu heerumee argine masaanuu yoo itti Abshir heerume abshir. wallaahi Min qariib inshallah. Dhiyeenyatti heerumtaati. Kan akka ajaa'ibaa Nama masaanuu heeru ulaan banaadha bakka Akka hundaa'u. ajaa'ibaa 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 lubbuu tiyya caalatti hin dabarsee si jaaladhu. Masaanuu akkasii rabbiin itti na haa fidu isiniin jedha. Akka Masaanuu ni obboleettii keetti jaaladha. si jaallattu Warra rabbi si haa masaanuu qabu. jaalatanii jirtanii wallaahi laazima masaanuu ni jaaladha jireenya dhala. Kiyya waliin gammadee jiraachuutti jira waan. Lama qofa nan dhabsiisin. Lamaan suni maali ni beektu? Tokkoffaa masaanuurra jaarsi kiyya na haa fuudhu. Lammaffaa jaarsi kiyya illee narratti haa fuudhu fedha. Maaliif jennaani? Hundi kunuu si waafaqe. Obboleettii tiyya takka fakkeenyaa fi an heerumee jaarsa kiyya waliin gammadee jiraachuutti jira waan ta'eef obboleettiin tiyya osoo an hin heerumneetiin kan zinaa dalagdu yoo taate fakkeenyaaf sababa jaarsa kiyyatti heerumteef zinaa irraa Nuuf ta'eera jechi kee. Maaliif tiyya bicha gammadee jiraachuu hin fedhu jaarsa kiyya. Bakka nuuf Isiin ta'eera. illee Akka haa keetti rabbi haa gammadu. heddummeessu. Ee wallaahi. Kanaafuu ani masaanuu wallaahi laazim hedduun jaaladha. Qasam bilaa qoosaadhaa miti amma ijoollee shamarran lallaaffaadha mudhii keessa Wallaahi rabbi si haa jaallatu. Ani masaanuu anaaf jechuun hiriyyaa Akka koo keetti rabbi haa haadha koo heddummeessu. waa hunda koo obboleettii koo anaaf masaanuun waa hunda kootu wallaahi laazim jaarsin irratti illee Aqlii sii kenna kana rabbi sirraa haa Aqlii sii kenna kana hunda jaraatii haa kennu. Jireenya addunyaa kanaa irratti yaa Isii Rabbi heerumtee waa jirtu lama isii qofa nan ganaa heerumtuuf dhabsiisin. isa kenna. Lamaan suni maali ni Khadiijaa beektu? wajjiniin, Tokkoffaa Aishaa wajjiniin, masaanuu Hafsaa wajjin rabbi si haa kaasu. Lammaffaa jaarsi kiyyallee narratti haa fuudhu fedha. Maaliif jennaani? Obboleettii tiyya takka fakkeenyaa fi ani heerumee jaarsa kiyya waliin gammadee jiraachuutti jira waan ta'eef obboleettiin tiyya osoo hin heerumneetiin kan zinaa dalagdu yoo taate Ijoolleen akka kanaa nu fakkeenyaaf babaayatu. sababa Follow jaarsa godha. kiyyatti heerumteef zinaa dalaguu dhiisti jechuudha. Maaliif tiyya Waraana bicha akkanaa miti ka gammadee jiraachuu hin fedhu jaarsa baay'isuudhaan kiyya. Isiin illee haa gammadu. Kanaafuu ani masaanuu wallaahi laazim hedduun jaaladha. Qasam bilaa qoosaadhaa miti Dawoo kan keetii, waa hunda kan keetii masaanuu Akka gargaartuu siitii, Ani masaanuu nyaachiftuu siitii, anaaf jechuun hiriyyaa koo bakka siin haadha koo dadhabdeetti obaaftuu siitii. waa hunda koo obboleettii koo anaaf masaanuu waa hunda koo wallaahi laazim jaarsin irratti illee fuunaan hin jirtu irratti illee na fuunaan hin jirtu. An jireenya addunyaa kanaa irratti waadaa lama qofa galee jira. Jaarsi irratti illee na fuudhu narratti illee na fuudhu. Abshir abshir. Min qariib Jaarsi inshallah. masa jira Dhiyeenyatti heerumtaati. fuutanii illee na fuudhan aadii Nama. Masaanuu ulaan banaadha bakka hundaa'u. Ajaa'iba, ajaa'iba, ajaa'iba. Aadii rakkina Caalatti dabarsee si jaalladha. Masaanuu akkasii Rabbiin Masaanuu itti na jechuun haa fitu isiniin jedha. Akka obboleettii keetti jaallattu Rabbi si haa qabu. Jaalatanii jirtanii wallaahi laazima masaanuu ni jaalladha jireenya. Wallaahi riskii qabdee dhufti. Kanaafuu masaanuun hin jibbinaa ijoollee shamarranii yeroo baay'ee masaanuu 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 maal masaanoon maal si goote? Masaanuu jechuun siif gaachana kan keetii dawoo kan keetii waa hunda kan keeti. Masaanuu ibaadaa qabdu yoo si dhufte focus gootee yoo ilaaltu wallaahi waa hunda kan keeti. Kanaafuu masaanuu hin jibbinaa ijoolleen dubaraa. Masaanuu Rabbi haalaaf amala tolche yoo jiraatte ta walii galtaniin jechuu yoo jiraatte masaanuu akkasii annaan jaaladha wallaahi masaanuun ana biratti wallaahi kabaja guddaa qabdi. An garuu heerumee argine masaanuu yoo itti heerume wallaahi masaanuu akka lubbutti jaaladhu takka ni beektanii tan akka ajaa'ibaa takka ittiin jaaladhu. Kanneen akka ajaa'ibaa lubbuu tiyya caalattiin dabarsee si jaaladhu. Masaanuu akkasii Rabbiin itti na haa fidu isiniin jedha. Masaanuu ni jaaladha. Warra akka kiyya masaanuu jaalatanii jirtanii wallaahi laazima masaanuu ni jaaladha jireenya tanarra.